Yaa haadha too qaalii, yaa haadha na deesse, umrii naaf dheeradhu. Fayyaa gaarii siif haa kennu. Ummaa, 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 yaa haadha na deesse, ummaa, ummaa jechuun maqaadha waamichatti salphaadha. Nama hubatee ilaaletti waa'een isii jabaadha. Hadaraan hadaraan nagaa mee xiqqoon irraa himaa. Ji'a 9 guutuu garaan na baadhattee, waa hundarraa fagaattee, midhaan nyaattus ni baha. Garaa isii waa hin taahu, foolii hunda jibbitee, beelaan waddamtee, ulfi isitti ulfaatee, taa'uun ka'uun jabaattee, halkan guyyaa yaaddoytee, osoo akkana jirtuu ji'a 9 fixxe. Na deessee cimimmuun hedduu affeelamte. Laalaadhaan gubattee, haadha du'a garte. Sanuu itti jabaattee iyyitee watwaattee, osoo aqlii qabduu marattu fakkaattee, dandeettii rabbiitiin du'a tarkaanfattee, gargaarsa isaatiin ana argamsiifte. Ibidda jireenyaa meeqatama obsite, osoo waxalamtuu hidhii ciniinnattee, bira tarkaanfattee. Ba'aa too garaadhaa dugdatti dabarfattee, na guddisuuf jettee waan keessa dabarfatte. Amma yoo yaadadhu sila akka kootiin xiqqollee rakkachuu waa siin hin jaaladhu. Qeensi sirraa cabuu bar waa siif hin quudhu. Rahmaan ni dandeessa umrii siif haa laatu. Rahmaan ni danda'a umrii siif haa laatu fayyaa waliin dachaa. Rahmaan ni danda'a umrii siif haa laatu fayyaa waliin dachaa. Roobaaf caama keessa nan bobbaatee galta. Naaf jecha rakkattee cinqii hedduu garte. Wallaahi laaftuu miti wanni ati naaf taate. Waanuma kanaaf jecha waa hedduu qunnamtee, yoom himamee dhuma wanni ati naaf taate. Yoom himamee dhuma wanni ati naaf taate. Riqicha meeqaan tam na tarkaanfachiifte. Ana malqa yaraa bar dhiira na goote. Mee akkam je'ee fedhii tee haa ibsu. Jaalalti tee qaaliin na keessa haa teessu. Halkaniif kaaliqni firdoosin si haa qananiisu. Jaalalti tee qaaliin na keessa haa teessu. Kaaliqni firdoosin si haa qananiisu. Zabana na guddistu takkaa waan hin ganne. Hattaa bineensi baddaalleen yoom ilmoo isaa gane. Muujizaadha argina. Wamin aayaatillaahi takkaa haati ilmoo hin quufne. Yoo ati jibbitellee isiin waa sin jibbitu. Dubbiin rizqii taanaan har'a irraa fagaannee, yaa warri biyyaa baane akkuma taane taane bilbilaan akka hin daganne, warri wajjin jirtan hadaraan sin ja'a. Suuqii duniyaaf aakiraa rabbiin isiin kenne akka hin hifanne. Suuqii duniyaaf aakiraa rabbiin isiin kenne akka hin hifanne. Yaa haadhatu, yaa harme, yaa haadha na deesse, si yaade, si yaade, haadha too si yaade, qaamaaf qalbii tiyya si arguuf rarraate. Yaada kan keetirraa mataan na maraate, uf biraa si dhabee bineensi na nyaate. Ilaalee sin argu si waamu hin awwaattu, na biraa fagaattee iddoon ati jirtu. Onneen too na goyte osoo siif dheebottu, onneen too na goyte osoo siif dheebottu. Yaa haadha too, yaa harme, yaa haadha na deesse, rabbiinuu ni beekaaf ofitti si aanse. Qur'aana keessatti guddisee nuuf ibse. Namni duniyaa irratti haqa kee jabeesse, waan danda'u hundaan kan si gammachiise, miila kee jalaan jannatatti dheeyse. Kan si gammachiise miila kee jalaan jannatatti dheeyse. Milkii biyya lamaa ifiif walqixxeessee, ammoo kan si dide ifiif if kasaarse. Milkii biyya lachuu isa if hongeyse. Wanti feete dhuftus an siin hin qixxeessu. Si qixxeessuu dhiisi siin wal hin fakkeessu. Milkii biyya lamaa si haa qunnamsiisu. Harmee too, yaa aayyoo, yaa haadha na deesse. Aayyoo too, yaa harmee, yaa haadha na deesse. Aayyoo too, yaa harmee, hedduu si dheebodhe. Osoo lubbuun jirtuu si hawwuu mudadhee, dirqama jiruutiif kan sirraa fagaadhe. Qaamaan fagaadhullee yoom si irraanfadhe. Jiruu biyya ormaa waa hedduu hubadhe. Beelahus dheebodhus garaa koo hidhadhee, imimmaan haqachaa, yaa rabbi, yaa Allah, ani si kadhadhe, harmee too naaf eegi, ani sitti kennadhe, umrii naaf dheeressi, adaraa si kadhe. Inuma wal garra yoo rabbiin fadhellee. Umrii naaf dheeressi, adaraa si kadhe, inuma wal garra. yoo Rabbiin fedhellee. Yaa harmee, yaa aayyoo, yaa haadha na deesse, tiruu too, yaa onnee na duraa mul'atta. Guyyaa gargar baanee ufitti na qabdee, imimmaan harcaaftee, Rabbiin naaf kadhattee bar hin irraanfanne. Wallaahi harmee too, takkaas hin daganne. Halkan guyyaa booyaa waa sin irraanfanne. Hadaraa haadha too, hadaraa haadha too, hadaraa harmee too, akkanatti hin mufanne. Fidaa kee haa taatu lubbuun too siif kenne. Yaa haadha too, yaa harmee, kuni waadaa kooti kan yoomuu hin daganne. Akka nama du'ee jiruun gargar baanee, hin duune, ni jirta, akkan siin obsine. Hadaraa yaa Rabbi an sitti ol kenne, hadaraa yaa Rabbi an sitti ol kenne. Lubbuu haadha kootii akka hin fudhanne, dheebuu hedduun qaba, akka naan salphisne. Osoo arguuf hawwu akka naan sheeneysine. Osoo isii hin argin anis akka hin duune si kadhe gooftaa koo, akka na hin dinne. Imimmaan koo kunis akka lafa hin buune naaf godhi, yaa naaf godhi. Aayyoo too, shamarran jannataa tan yoomuu hin dulloomne, shamarran jannataa tan yoomuu hin dulloomne. Haadha too, yaa aayya, haadha too, yaa harmee, yaa haadha na deesse, booyus na sobda. Ofirraa na keessee, ofirra na keessee, na guddisuuf jecha oliif gadi fiigdee, beela fi dheebuunis na wajjin rakkattee, hundumaa naaf taatee kan asiin na geesse. San hunda yaadadhee gaddaan guutamee, deeminaan jettee Rabbiin naa kadhatte, garaa ufii sabbataan hidhattee imimmaan haqataa na biraa deebite. Garaa ufii sabbataan hidhattee imimmaan haqataa na biraa deebite. Amma argeen jira, hundumaa hubadhee, jiruu biyya ormaatti waa meeqa mudadhee, halkan guyyaa yaadee mar'imaan gubadhee, nama haadha malee dhalate fakkaadhee. Kunoo amma arge harmee too, dhugaa kee imimmaan lolaasee yaadadha. Jecha kee himuuf na rakkisa, na duraa mul'ata, na duraa mul'ata imimmaan ija kee ka gizee adda baanuu, na duraa mul'ata imimmaan ija kee ka gizee adda baanuu. Harmee too, yaadeesse, umrii naaf dheeradhu, fayyaa naaf qabaadhu, hamtuu sin argin, khayriin si hin darbin. Numa hunda kennaa umrii nu dheeressee walitti nu haa deebisu. Warri haadha bira jirtu haadha teessan jabeessaa. Kan haati jirtuuf umrii dheertuu, kan haati irraa, warri haadha irraa akiramaniif jannataan Rabbiin haa qananiisu. Wallah Aishaa radiyallahu anhu Rabbiin nuuf haa godhu.